Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu ani nagaa kooti galanni kiristoos fi haa ta'u mee akkam jirtu fayyuma keessanii na bira hundumtuu naguma ani jira akkam jirtu hin jajjabaattu na bira hundumtuu naguma hojiin maal fakkaataa keessattuu ijoollee hiriyoonni koo obboleewwan koo akkuma koo mana madaamii keessa kan jirtan qimamoonni akkam jirtu fayyuma keessanii hin jabaattu na bira hundumtuu naguma egaa ergaan koo kuni arra isiniif jechuudha. Anas dabalatee egaa namni tokko waa'ee namaa gaafa haasa'u ofis hin dabalata jechuudha. Anaa kootis na dabalata maaliifi jireenyi keenya jireenya wal fakkaataa jireenya akka tokkooti jiraachaa jira waan ta'eef maal isiniin jechuu barbaade egaa guyyoota kana agartanii jirtu obboleettii teenya boonii egaa haala baay'ee nama gaddisiisu lubbuu ishii dabarsitee egaa baay'ee kan nama gaddisiisudha. Waaqayyo lubbuu ishii haa maaru akkasumas immoo dhugaa dubbachuudhaaf har'a viidiyoo harmee ishii argee tanan ture baay'ee na gaddisiisee dhugaa waaqayyootiif jechuudha. Egaa inuma dubbanna inuma asufna ka gaafa achi seexanni ka'atii lubbuu keessan balleessaa jedhee gorsa diinummaa isaa kana gaafa nutti himu gorsa hamaa kana gaafa fudhannee egaa yaa obboloota koo nutirree egaa kan duune tokkicha duune maatii keenya immoo hammam akka isaan gaddan hammam akka isaan keessi isaanii gaddan maaliif intalli koo maal na jalaa taate rakkina ishee odoo dawwaltee natti mattee jirti odoo maaliif na mari'achuu jidde jedhanii egaa maatiin keenya baay'ee dhiphatu dhugaa waaqayyootiif jechuudha. Ani ofii of ajjeesaniitu maatiin ofii kan amma na gaddaniitu miti dhugaa dubbachuudhaaf ani ganamaa fi galgala kadhannaan kiyya inni dura yaa waaqayyo nagaan biyya kootiitti na galchi biyya ormaatti na hambisini jireenyi kootis duuti kootis biyya kootirratti maatii koo gidduutti haa ta'u jedhee tanan waaqayyo kanan kadhadhu maaliif ani biyya ormaa kanarra gaafan jiru ani yoonan du'e ani nama tokkodha ani du'ee tanan jira sinii galee ani yoonan du'e maatiin koo gaddi maatii kooti baay'ee natti dhaga'ama dhugaa waaqayyo dubbachuudhaaf maaliif akkuma beektan biyya godaansaa kanarratti gaafa lubbuun keenya darbe firiijii keessa teenya ji'a 2 ji'a 3 ji'a 4 dafnee gara maatii keenya hin galu inna obboleessa keenya yeroo samuuna boqate kan argitanii jirtu egaa ji'a tokko keessatti dhufeetu boqatee abbaansaa ol deebi'ee tirri baay'ee garaana nyaate dhugaa waaqayyo dubbachuudhaaf ol deebi'ee taa'ee namni natti kolfaa jedheenna boo'icha jedhanii taa'umu amma arra duwiitii akkuma dhagaanii kaasanii amma reeffi nama sanaa galutti bakka ammam namni akkam akkatti namatti keessi namaa irratu nama gadda beekutu beeka dhugaa waaqayyo dubbachuudhaaf gaafa namni tokko yoo boqate seera jiruun awwaalanii maatiin ofii obboleewwan ofii hiriyoonni ofii dhufanii nama faana ta'anii gadda sana keessaa nu jajjabeessaniitu nu baasu argitanii gaafa immoo akkanatti nu biyya godaansatirratti lubbuu keenya darbe amma reeffi keenya ji'a 2 ji'a 3 taa'u sanatti madaa maatii keenyatti kootitu natti mul'ata dhugaa rabbiitiifna bakka argitanii jirtu ijoolleen boqotanii gaafa biyya ormaatti boqotanii amma isaan galanitti siqaayii jiru hundumti keenyayyuu nurra ga'uu baatu mana keenya galuu baatu silkii bilbila keenya kana waan hundumayyuu laalatti jira kana waan ta'eef yaa obboloota koo ammas taanan warri gadda keessa jirtan warri boo'issa keessa warri cinqii keessa jirtan hojjettanii qarshii dhabdanii madaamin teessan hamtuu sinitti taate warri beeluu keessa jirtan warri dheebu warri rakkina keessa jirtan warri hojjettanii mindaan keessa sin dhorkame isin namni hundumtuu obsaa waaqayyoon keessan kadhadhaa waaqayyoo nu gaafa biyyaa baanu xiyyaaran samiirra korree xiyyaara akkasitti nama sodaachisu saniyyuu waaqayyo karaa keenya nu eebbise nagaan biyya kanaan nu ga'ee jira ammas immoo waaqayyo cinqii keessa jiru qormaata keessa jiru san gadda keessa jiru san keessaa akka nu baasuuf gara waaqayyotti boo'uu qabna waaqayyo abbaa keenya haadha keenya obboleessa keenya obboleettii waan hunduma keenyadha waaqayyo gaafa biyya ormaarra jiru kan biyya ormaayyuu miti yeessumayyuu taanan maatii keenya kan nuuf caalu waaqayyo gaditti maatiin keenya argitanii kana waan ta'eef ani unkaan
bakka gizee ijoolleen of ajjeesan jedhaniitu dhaga'u kan dhugaa waaqayyo keessa kiyya akkatti bakka indoom nama of ajjeesan maatis nama sanaa suni ammam akka keessi isaa bakka maaliif namni kamiyyuu du'ee namaa gaafa dhageenyu yaa obboloota koo ni gaddina nutti dhaga'ama bakka baay'ee keessi keenya irrata waaqumtiyyuu guyyaa nama sanii ga'eetu gaafa boqate jechuudha. Unkwaan immoo ofuma keenya immoo fooyyee ofittiin of ajjeesuun immoo mee hangam bakka maatii nama saniitiif hangam akka dhibee ta'e jechuudhaani waaqayyoyyuu ofumaa guyyaan koyyuu yoo ga'e yaa rabbi umurii na dheeressu yaa waaqayyo biyya ormaata irratti na ajjeesin yaa waaqayyo maatii koo gidduutti maaliif gaddi maatii kootii dhibeen maatii kootii asumaanuu gizeen argu natti mul'ata waan ta'eef kana kadhannaan kee kanaafu yaa obboloota kee qormaata kamirrayyuu yoo jiraattan rakkina kamuu keessa yoo jiraattan dhugaa waaqayyootiif namni rakkina hin dabarsine hin jiru garuu in darba rakkinni immoo akka darbu aniyyuu bakka wanna baay'ee keessattan argana. Akkuma biyya kana dhufeen hojjedhee ji'a tokko bakka hin beektu yeroo jalqabaatiif gaafa hojii seentan bullaa'ee ciccitee bakka jireenyuma kootu jibbee ji'a tokko akkasitti niitiin naaf aggaa turte damooza kiyya naaf hin kennine bakka boo'eetuma waaqayyoomatti kennee tanan gara biirootti deebi'e biiroo 7 ta'e achis gaafan ta'u ijoolleen baay'een hin boo'u bakka hin gaddu ani garuu waaqayyo yoo nan boo'es gara waaqayyo godhoo kadhee tanan hoggaa ijoolleen rafan yaa rabbi biddeen koo naa baas yaa rabbi arra yoonan ture homaa miti 7 taa'uun kiyya obsaana seeggadha gaafan immoo biddeen naa kennite biddeen gaarii naa kenni jedheen waaqayyo kootitti bu'atanan ture waaqayyos immoo na gargaaree kinoo amma waggaa 2 xumuruuf deemu hojii kiyya keessa argan jiru jechuudha. Hojuma kana keessa iyyuu taa'immoo qormaanni adda addaa nabamu sarraatanyota wajjin tacaqaacaquu jira jara wajjin hin tacaqaacaquutu jira wanna baay'eetu jira garuu waaqayyo waaqni jiraata waaqni samii fi lafa uume hundumaa nama dandeessisa waan ta'eef kinoo har'a ga'eetu jira galanni waaqayyoofatu kanaaf iyyuu hojii yoo dhabdan yoo mindaa malee ari'amtan yoo beeloftan yoo dhoobottan har'a malee boru akkasiin ta'u waan ta'eef obsaan waaqayyoon keessan eeggadhaa yoo hojjettanii qarshii keessan maatiin keessa sin jalaa balleessa maalumayyuu taanan jireenya biyya lafaa kanarratti abdiin kuttanii lubbuu keessan dabarsuudhaaf ofirratti bafisuma hin murteessina har'a malee boru waaqayyo guyyaa ambiraati waaqayyo nabdadha waaqayyo jaaladha yoo duunes waaqayyoon qabannee duuti keenya du'a bareedadha ofuma isaati gaafa nu fudhate yoo biyya lafaa kanarra jiraannes waaqayyoon qabanne yoo beelofnes yoo dhoobonnes yoo abidda keessatti darbamnes kamiiniyyuu jireenyi waaqayyo yoo qabanne eessayyuu jiraachuu ni dandeenya kanaafuu yaa obboloota koo waaqayyoon keessan caalchifadhaa waaqayyoon keessan kadhadhaa waaqayyoo keessan itti bu'aa bakka never ofirratti wanna tokko hin yaalina wanna tokko bakka qoricha dhuguu maal jechuu maaliif eenyu gammachiisuuf yaa ijoollee na kanaafiyyuu of jaaladhaa bakka waaqayyo waaqayyo kaayyoo qaba na uumuu isaatiif gadaamessa haadha kootii keessatti otoon ani indu'in na eegee na bulchee na tiksee asiin kan na ga'e inni kaayyoo mataasaa qaba bakka na uumuu isaatiif kaayyoo mataasaa qaba hanga lubbuu kiyya fudhatutti immoo waaqayyo ani maalifan lubbuu kiyya balleessa kana waan ta'eef adaraa keessan ofirratti wanna tokko hin yaalinaadha bu'aatii waaqayyoon keessan kadhadhaa maatiin keessa sin gargaaru yoo dadhabee ofumaayyuu wanna gochuu dadhabdan tokko yoo ta'e waaqayyoon keessan kadhadhaa waaqayyoon keessan itti bu'aadha innaa dhugaa dubbachuudhaaf nuti gaafa lubbuu keenya balleessine maatiin keenya amma makkasa gaddan amma makkasaan bakka keessi isaanii gubatu maalumaa taanan amma lubbuudhaan jiraatanitti bakka balleessan keenya kun gochi keenya kun keessa isaanii utuma gubatu utuma bobeessu jiraata jechuudha kana waan ta'eef yaa obboloota ko piliis of haa jaalannu wanti nu caalu hin jiru dhiirri tokko yoo deeme dhiirri biraa hin dhufaa bakka hojiin tokko yoo ta'u baate boru hojii biraatiin dhufaa har'a yoo qarshii dhabne boruu ni arganna har'a yoo gaddine boruu ni gammanna kana waan ta'eef abdiin kutatinaadha baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja lubbuun keessan qaaliidha lubbuu keessan hin galaafatinaadha of jaaladha eenyuma caalayyuu bakka isin qaaliidha kana waan taataniif waaqayyoon keessan obsaan eeggadha turtii gaarii
waaqayyo bakka jirrutti hunduma keenya nu faana yaa ta'u nagaan gara biyya keenyatti nu haa galchu baay'ee sin jaaladha. Duutanii of ajjeestanii maatii keessan garaa hin gubinaadha. An waaqayyoyyuu biyya godaansa irratti dhibamanii maal jedhanii boqotaniyyuu maatii isaanii hangareef isaanii biyya ga'utti amma keessi isaanii rakkatu amma keessi isaanii bu'u argaatii jirtu. Harka keessaniin immoo piliis of hin balleessinaadha. Baay'ee sin jaaladha. Bakka jirrutti waaqayyo nu faana yaa ta'u turtii gaarii YouTube chaanaalii kiyya seenuudhaan subscribe gochuudhaan maatii koo ta'aadha. Akkasumas immoo fuula TikTokii kiyya immoo follow gochuudhaan share like copy link gochuudhaan maatii koo ta'aadha. Akkasumas immoo Instagram irree Facebook akotirree follow naa gochuudhaan maatii koo ta'aadha. Egaa ani professionaalaa miti hoggaana haasa'uu yookaan yaadumaan qabuu fi beekumsumaan qabu wanta natti dhagahame tokko wanta natti fakkaate tokko malee sinarra beeketii miti yookaan kana sina uffalchaa sinin jedha yoo nan balleesse yoo sin gaddisiise dhiifama naa godhaadha. Kanaaf jabaadhaa ufaa jaalannu waaqayyo nu haa milkeessu milkeessa waaqayyoodha. Nagaan biyya keenyatti nu haa gashu duuti keenyas jireenyi keenyas maatii keenya gidduutti haa ta'u ofirratti harka keessaniin kaasinaadha. Waaqayyoyyuu ofuma isaatii gaafa eeyyama isaa ta'e guyyaa keenya hin beeknu inniyyuu nu kaasaa kana waan ta'eef baay'ee sin jaaladha. Turtii gaarii kadhannaa godhaa. Waaqayyoon keessan kadhadhaa. Hunduma caalayyuu waaqayyo keessan abbaa keessanii abbaa keenyadha. Kanaafuu waaqayyo hin gadhiisinaadha. Abdiin kutatinaadha. Turtii gaarii baay'ee sin jaaladha. Nagaatti.